بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس العشرون من دروس كتاب الأصول الثلاثة. درسي دقدم فادا. والدليل على الهجرة. ودليل رقان على وجوب الهجرة، على الهجرة قدانون درقمته الرتي بك فتنان عدوي جبات الرا قدانون درقمته الرتي رقان. من السنة قوله صلى الله عليه وسلم، جاء حديث رسول الرا جيتش رسولاتي. لا تنقطع الهجرة. لا تنقطع عند أبت الهجرة قدانوني. حتى تنقطع التوبة. حتى تنقطع عما دابت التوبة، توبان كبلموني، أي قبول التوبة، توبان كبلمون دابت دابتو. ولا تنقطع التوبة. توبان كبلمون من دابتو. حتى تطلع الشمس. أما دومباتتي. من مغربها. جرى لتسيتين أنغادون غدباتتي قياما برجينيان. أسنده المناوي. إيه لا. ما نتني متنو سن الرا سن شيء کے اندر سی رنجی رامر گار تم دی ہیں خبرانی سروما اے میں برا نتما برا نتما برا نتما bilbila kan koto je nada enna na sech deebisu na hojjechuu dide. Ana argaan jiru na jalaa kaasuu didan jedhu. Tole, asnadahu almanaawiyu. Asnadahu jennaaniin إسا إركس المناوي، شيخ المناوين حديث كان إركس أسند هذا الحديث، سند كان إركس حديث كان إركس إمام المناوين شيخ قدان. إلى ابن عساكر. إلى ابن عساكر. إلى ابن عساكر. إلى ابن. إلى ابن عساكر. قرى المعساكر إلى ابن جل حمزة وصلي، إذا لف الوصل متى يدرج سقط يرو درجي إنا فجر يرو وصلي. إلى ابن عساكر قرى المساكر التركزي. في كتابه. في كتابه كتاب ساكي سجر جل كتاب المساكر. كنوز الحقائق. ما كان كتاب تجا كنوز الحقائق كان جدمو. بلفظ. شلما تحقا جدمه يوكان مغازينا حقا دوغا جدم بلفظ لفظ حديث الشام. لا تنقطع الهجرة. هجران نفو إن دابتو. ما دام العدو. وانا دوين رقئ ترين. يقاتل. للما وانا دوين ترين. يقاتل جنة وانا دوين للما ترين. إقا هجران دابتو قدانوني. وإلى أحمد بن حنبل. وأسنده المناوي إلى أحمد بن حنبل. لا أحمد بن حنبل. إسير كيس إمام المناوي قرأ أحمد المحنبل التس. مسنده. مسند إمام حنبل أحمد بن حنبل كيس سجر جدي إفس إمام المناوي. بلفظ لا تنقطع الهجرة. بلفظ لفظ أحمد بن لا تنقطع عند أبت الهجرة. ديني بقدانوني ديني بجيش. الكفار. ما قتل الكفار. وعن كفار تنلولمون أيام مجروني. أي اشتد صوتهم. أي اشتد مجرون صوتهم سقلين جرى على المسلمين مسلم توتشف سرت. وقويت حركتهم. وقويت مجم تجرتون حركتهم سچين كافر توتا هم مجم تجرتون قدانون كتفون قبو. فلما استقر في المدينة. فلما استقر النبي نبي الرقي جل مدينة كيستين. أمر ببقية شرائع الإسلام. أمر أججم بك ببقية هفتو شرائع الإسلام. جميل إسلام ما تججمه. مثل الزكاة. أكا زكاة فيتججمه. والصوم. أكا صوم فيتججمه. والحج والجهاد. أكا حج الجهاد فيتججمه. والأذان. أذان باسو فيتججمه. والأمر بالمعروف. خيري أتنما ججو تججمه دعوة قجوتي. والنهي عن المنكر. والنهي دو تججمه عن المنكر. شر دو تججمه. وغير ذلك. كان ملجر فيتججمه. شرائع الإسلام. شريعة إسلام الراكن كان ملجر فيتججمه. أخذ على هذا. أخذ تر نبي لي أي ثبت ودام على هذه الدعوة. دعوة كان رتر نبيين. 10 سنين. Waggaa 10 بعد الهجرة أخذ جنان ثبت على هذا العمل hojiilee kanarratti ragga'ee 10 سنين waggaa 10 guutuu. وبعدها. Eh? Eh. Eh? Waajibaan itti kenname qaba. وبعدها. وبعدها waggaa 10 booda. توفي صلوات الله وسلامه عليه. وعليكم السلام ورحمة الله. Eh. Yoomi sheekonni duun borii owwaalchi hin qaqqabnaa ree ganama kaam hin qaqqabama. Karichi kama kame achi gaanaa himaame inni achi geessan. Karicha naa himaa. Tole. وبعدها. وبعد العشر 10 booda immoo. توفي صلوات الله وسلامه عليه. توفي du'ee addunyaa irraa deeme rahmanni rabbiiti nageenyi rabbii isarratti haa jiraatu. دينه باق. Haala amantiin isaa باق nuuf hafee jiruun biyya keessatti. وهذا دينه. وهذا الإسلام إسلام ما نرى الرجل كن دينه دين نبي محمد. لا خير إلا دل الأمة. لا وجد خيرا waan gaarii argee namni إلا دل الأمة ummata akeeku malee. عليه. عليه jennaan khayrii sanarratti. ولا شر. ولا وجد شرا waan hamaas argee namni. إلا حذرها منه. إلا حذرها ummatatti sodaachisu malee منه sharrii sanarraa. والخير الذي دل عليها دلها عليه. والخير toltuun الذي inni دلها نبي التي دم الذي دري. الذي دلها عليه. الذي خير inni دلها ummata akeeke عليه jennaan khayrii sanarratti. التوحيد. Rabbiin tokkichoomsuudha. وجميع ما يحبه الله. Ammoo hunda waan rabbiin olaane jaalatuuti. ويرضاه. Waan rabbiin fedhuudha. والشر الذي حذرها. والشر hamtuun الذي inni حذرها kan inni ummata sodaachise. منه. منه sharrii sanarraa. الشرك. Rabbumatti waa qindeessuudha. وجميع ما يكرهه الله. وجميع ما يكرهه الله. وجميع ما يكرهه الله. Ammoo hunda waan rabbiin isa jibbuuti. ويأباه. Waan rabbiin ويأبى قبوله diduuti تقبلوا. بعثه الله إلى الناس. Rabbiin isa erge gara biyyaatti. كافة. Hunda namaatti erge rabbiin guddaan. وافترض طاعته. وافترض الله rabbitu waajiba godhe طاعته nabiyyichaan bulu. على جميع الثقلين. Jinnii fi insi irratti rabbi waajiba godhe nabiyyii kanaan bulu. الجن والإنس. Jinnii fi insi irratti على جميع hunda الثقلين jennaani ulfaata lamaan irratti على الأرض lafarratti warra ulfaatu lamaan الجن والإنس jinnii fi insi irratti rabbi waajiba godhe jinnii fi insi irratti isaan buluu rabbi waajiba godhe achitti dhume lafarratti ulfaachuu jechuun maasiyaa banii aadamtu cimaa. والدليل قوله تعالى. Ragaan isaas jecha rabbi olaanaati. قل يا أيها الناس. قل jedhi yaa Muhammadu يا أيها الناس yaa ilmaan namaa jedhiini. إني رسول الله. Ani ergamaa rabbiiti. إليكم. Gara keessanitti أرسلت إليكم gara keessanitti ergame. جميعا. جميعا haala isin bakkatti taataniin ajamaaf araba keeysanitti. الذي له ملك السماوات. Allahin sunuu له kan isaaf ta'e الله الذي rabbiin sunuu له kan isaaf ta'e ملك السماوات رسول الله الذي رسول الله Allahin sunuu isamun له kan isaa kan ta'e ملك السماوات mootummaan samii torbaniis. والأرض. Mootummaan dachii torbaniis kan isaa kan ta'e. لا إله إلا هو. Gabbaramaan haqaan jiru isa malee. يحيي ويميت. يحيي dhabamarraa argamsiisa أيخلق من العدم ويميت ni ajjeesas isa jiraataa tures gayra kee jedhe duniyaarraa kaasa. فآمنوا بالله ورسوله. Dhugoomsaa بوحدانية الله tokkichummaa rabbiitii fi ورسوله jennaa ورسالة رسوله. Rasuulummaa ergamaa isaas dhugoomsaa. النبي الأمي الذي يؤمن بالله. النبي الأمي nabiyyi waan barreessine لكمال حفظه hifziin isaa guutuu waan ta'eef jecha hir'ina hin qabu وعدم النسيان waan irraanfatu waan barreessuuf hin qabu. الذي nabiyyiin sunu يؤمن بالله kan Rabbi ofii dhugoomsu Rabbiin Rabbi ta'uusaa. وكلماته. وكلماته kan Nabi Ciisaas dhugoomsu كونه رسولا ونبيا rasuula ta'uusaa nabiyyii ta'uusaa ومخلوقا uumamaadha khallaqamaadha ta'uu Nabi Ciisaa Kiristoosis kan dhugoomsu Nabi Muhammad sun. واتبعوه. Isa hordofaa nabiyyii sana. لعلكم تهتدون. Akka qajeeltanuuf jecha. وأكمل الله به الدين. وكمل الله ربنا لا نقوت به نبي سنان الدين دين الإسلام الرب قوت. والدليل قوله تعالى. رقان ساس جتش ربي ولاناتي. حرمت عليكم الميتة. حرمت حرام قدمت عليكم سنرة الميتة بكتي نياتشون. والدم. إيغا دقون والدم المسفوح ديغا دنگلها دقون. ولحم الخنزير. Foon karkarroo nyaachuun haraama isin irratti godhamte. وما أهل لغير الله به. وما أهل wanti sagaleen ol fuudhamus لغير الله waan Rabbi malee jiruuf به waan sana irratti waan sagaleen ol fuudhamus maqaa Rabbi malee kan hin ta'in irratti waan sagaleen ol fuudhamus egaa haraama isin irratti godhame. والمنخنقة. Eh? Waan maqaa Rabbi malee dhiifame waan biraatiin gorra'amu kama walidaa. والمنخنقة. Hudhamtee isin duute isin irratti haraam godhamte. والموقوذة. Isin dullaan tumamtee duutes dullaadhaan qurxaadhaan rukutamtee ajjeefamtee isin irratti haraama godhamte. والمتردية. Isin tabbarraa konkolaattee tabbarraa gadi kuftee duutes isin irratti haraama godhame nyaachuunsiin. والنطيحة. والنطيحة isin wal nyaattee kolbaadhaan gaanfaa wal ajjeeftes isin irratti haraama godhame foonsii nyaachuun horii. إلا ما ذكيتم isa gorraattan malee إلا ما ذكيتم. وما أكل السبع. Wamti bineensi qabe waraabessi leenci qabe kuffise baqachiises baktii taasises haraama isin irratti godhame. إلا ما ذكيتم. Waan gorraattan malee qaqqabdanii. وما ذبح على النصب. وما ذبح jennaan wamti gorraame على النصب jennaan gabbaramaa Rabbiin gadi irratti taabota irratti waan Rabbiin gaditti gabbaramu irratti wamti gorraamus haraama isin irratti godhame. Ayyaanaa kan qalamu. وأن تستقسموا. Maal jettan? Mawquuzatu jechuun isa dullaan tumamee du'e. Horii dullaan tumamee du'e. Tole. وأن تستقسموا بالأزلام. وحرمت عليكم isin irratti haraama godhamtan تستقسموا jennaan. Ixaa kuta ilaallachuun بالأزلام xiyyaan ixaa laallachuun xiyyaan ixaa laallachuu sadii. عليكم فسق اليوم. Sadi waa sadii muka battee sadii yookaan waan akka farankaa sadii irratti amaranii barreeffama na ajajeen nahaanii barreeffama na dhoowween ziiroo duwwaa kan jiru jira sadan isaa gorsaa ka'anii achii walii rukutanii ol fuudhanii kana godhanii tokko keessaa ol fuudhanii yoo amaranii bee bakka dhaquun bareedduudha ixaa bareedduun naa ba'ee jedhe nahaanii yoo ba'e immoo bakka fuudha guuree nagu bakka naan tolchu wamtattiin ixaan na didee jedhe. ذلك. Yoo ziiroon ba'e immoo deebisee rukutata. ذلكم. ذلكم. العمل بذلكم كله sana hunda hojjechuun isa Quraanni dhoowwe sana. فسق اليوم. فسق achumatti dhume فسق. فسق. Jallinaa kufriidha kan hojjechuun. اليوم. اليوم jennaan guyyaa har'aa jedha Rabbiin guddaan يوم فتح مكة gaafa fatii Makkaa sana يئس الذين كفروا. يئس الذين كفروا. Garaa murata warri kafaran. من دينكم. Amantii keessan garagalchuurraa من إفساد دينكم diinii keessan balleessuurraa garaa muratanii. فلا تخشوهم. Jaran sodaatinaa jara kafare kana. واخشوني. Ana bicha sodaadhaa jedha Rabbiin guddaan. اليوم. اليوم arraan. أكملت لكم دينكم. Gaafa hajjatal wadaa'iiti daafatii Makkaan se اليوم arraan أكملت لكم isiniif guute. المراد باليوم. دينكم quraanuma fixe dura. اليوم أكملت لكم Arran دينكم isiniif guute ahkaama diinikum hukmii diinii keeysanii hundaa. وأتممت عليكم نعمتي وأتممت راودي أي فرضت عليكم إسنيف راودي نعمتي وهيك يسكن مرة راودي. ورضيت لكم الإسلام إسنيفا جالد إسلام ما دينا. دينا أمنتي كيسا تو إسني جالد راودي فكارة عمر مجد حجة الوداع gaafa waggaa 10 nabiyyiin ga'u madiinaan galee hajjiin ni dhaqnaan achitti bu'e kun xumurame bakkaa jedhe. فمن اضطر في مخمصة Namni ixxurra rakkifame rakkate fi makmasatin beelaan kan rakkate bi makmasatin namni beelaan rakkate. غير متجانف غير متجانف jennaan utuu hin maxxanne لإثم لإثم utuu wanjalaan walitti hin maxxanne wanjala barbaaduudhaaf biyyaa utuu hin baane yookaan wanjalaa jedhe wanjala utuu hin maxxanfanne غير متجانف utuu hin maxxanne إلى إثم wanjala wayitti utuu hin maxxanne namni rakkate beelaanii. فإن الله غفور رحيم. فليأكل nyaatu الميتة baktiya nyaatu بقدر المخمصة qadrii beela cimaa sarraa baasu quufeetti deebi'uu hin qabu garuu. فإن الله ربنا لانا غفور dhiisaadha isumayyuu dhiisaadhaaf isa baktii nyaachise san. رحيم. رحيم tola oolaadha Allahanii. المراد باليوم المراد kan fedhame باليوم guyyaa sanatti يوم الجمعة. Guyyaa jumaatu fedhame. وكان يوم عرفة. Guyyaa Arafaati gaafti sun. بعد العصر. Booda salaata asriiti. حجة الوداع. Hajjii dhaammannaa keessatti. هكذا ثبت في الصحيح. Akkanatti ragga'e sahiiha Bukaarii keessatti. من حديث عمر بن الخطاب رضي الله عنه. Hadiisa Umar ilma Khattaab irraa. والمعنى Maanaanii أن الله تبارك وتعالى Rabbiin olaanaan tabaaraka guddatee wata'aalaa ol ta'ee أخبر أخبر hime أن هذا اليوم المبارك guyyaan barakaa qabu guyyaan jumaa sun العظيم العظيم guyyaan guddaanii gaafa Arafaa sun أكمل فيه الدين Rabbiin isa keessatti diinii guute. الذي جاء به خاتم المرسلين. Diinii sana iyyuu kan ittiin dhufe خاتم macarrashaan المرسلين ergamtootaa kan ittiin dhufe. فهو غير محتاج فهو diiniin sun غير محتاج hin haajomu إلى إكمال itti guutamutti hin haajomu diiniin nabi Muhammad. لظهوره على الأديان لظهوره waan moo'ee jiruuf على الأديان amantii كلها hunda irratti moo'ee jira waan ta'eef. وغلبته لها. وغلبة injifatee jira waan ta'eef لها adiyaana sana. ولكمال أحكامه. ولكمال guutuu waan ta'eef أحكامه hukmiin diin الإسلام kun guutuudha waan ta'eef أكملت jedhe. التي يحتاج إليها المسلمون. التي diiniin kun يحتاج kan haajomu إليها المسلم التي ahkaamni sun يحتاج إليها kan garasitti haajomu muslimtoonni guuttatee qaba. من حلال وحرام. Qiyaasnis isumatti qiyaasudha miti rasuulatti waan rasuulirraa qiyaase. من حرام haraamaaf وحلال halaala guuttatee qaba. ومشتبه. Halaalaaf haraamin qiyaafamu silaafuyyuu. ومشتبه wamti lama namatti fakkaatus egaa murtaa'ee jira kun مشتبه irraa eeggadhaa jedhamee lama wamti fakkaatu haraama kan fakkaatu halaala kan fakkaatu متشابه irraa fagaadhaa jedhamee jira. متشابهين إيه؟ ومنه وأخر متشابهات من jiru kan rabbiin kun lama fakkaatti achumatti eeggadhaa ittiin galinaa jedhan jiru. وفرائض. وفرائض واجب الراس ifa galfameera. وسنن. Sunnaanis ifa galfameera. وحدود وأحكام. وحدود haddiin zinaaf haddiin khamriitiif haddiin nama jeessus ifa galfameera. وأحكام. وأحكام hukmiin kan biroos ifa galfame lamii deebise kana. وقد قال عليه السلام. Dhugaattu rasuulli jedhe. تركتم على مثل البيضاء. تركتم dhiifamtan على دين diinii مثل الأرض البيضاء fakkaataa ardii adii kan ta'e diinii fakkaataa dachii adii kan ta'e irratti dhiifamtanii. ليلها ونهارها. Halkan siitiif guyyaan siis سواء. Walqixa kan ta'e dirreen sun في الضياء ifuu keeysatti akka dirree adii ليلها ونهارها سواء بالنور halkan saas guyyaan saas walqixa kan ta'e ifa qabaachuudhaan akka sana irrattan isin dhiise. ليلها jechuun أي حرامها haraamni quraana keessa jiruuf وحلالها halaalli isaas. Bayyin kan ta'e ifa galaa kan ta'e irrattan isin dhiise deemaa jira addunyaa irraa jedhe. وفيه Wamaalii jedha. وفيه بيان جلي. وفيه آية كان كيس بيان فقلشا جلي ملتات جرا حديث كان كيس وفيه أي وفي هذا الحديث تركتمي كان كيس بيان جلي فقلشا بيان فقلشا جلي ملتات تآدم. بأن كل ما أحدث في الدين. إيه؟ بأن كل ما أحدث. بأن كل ما أحدث وان آرم سمي في الدين دين الإسلام كيستي. فهو بدعة. إن بدعة جتشو رقاي فقلا كيس جرا. ضلالة. ضلالة جلنا جتشو تذا كيس جرا. لم يأذن بها الله. ربي نسيني يمن جتشو كيس جرا. ولا رسوله. رسول ساسيني يمن جتشو كيس جرا. والمنتسب لها. والمنتسب لها. والمنتسب نمن فركس لها بدعات نمن فركس. ضال. ضال بي جل ساجرا. مضل. ضال في فس جلتا مضل الناس إنما جل ساجرا. زاد على ما في الكتاب. دبلي روان قرآن كيس جرورتي. والسنة. حديث رسول كيس جرورتي دبلي. اللهم اهد خلقك. يا ربي مخلوقك كي كان كجل جل من ما بدادين. دينك الخالص. إيه؟ دينك الخالص. إلى دينك غرمنتي كي الخالص كل كل كانت توحيد كي تكجلتي. وصراطك المستقيم. وصراطك وإلى صراطك كرا كان كي المستقيم سريتك كجلتي يا ربي. والدليل على موته صلى الله عليه وسلم. أجت رابط بلا.